Garuu, Yesuus garuu hoolaa ta'e jechuun gad of deebisee gowwaa ta'e cubbuu addunyaa kanaa baatee kabalame jechuudha. Ahaa, ee bakka tana amma kuno gowwaa ta'e jechuu waan keeti ada hoolaan gowwaadha gowwaa ta'e jechuu waan keeti. Ayyee, fudhadhu akkasittuu akkasiif galetti. Gowwummaa keessaa maal takka jiru? Akka Amma kanatti ati akka isinoo hoolota beekumsa jechuun maal namaaf jechuudha? laatu Isinillee yookiin hoolota immoo jechuun? Elaa. Waaqa erga ta'e Yesuus erga waaqa ta'e akkamitti hoolaan wal fakkaate? Akkami hoolaan wal Ilaa fakkeessite? Ilaaka ammas immoo gooftaa ta'uusaa Yesuus Kiristoosii siniin dubbisa. Gooftaa ta'uu bira hoolaa ka hoolaa kana deebise achi dura. Hoolaan akka maali hoolaa Yesuus Yesuusiif hoolaan maal wal fakkaatani lammata erga inni waaqa ta'e akkamitti hoolaan wal fakkaate siin jedhe. Ayyee Uumaa fi uumamni hoolaan wal maaliif fakkaataa? akka fakkeenya dubbate macaafni qulqulluu akka nuuf galuuf yookiin akka barannuuf wal bukkee qabee hiika isaa wajjin nu kaa'e jechuudha macaafni keenya. Maaliif sammuun keenya Mee xiqqoo waan Yesuusiif ta'eef. hoolaan maal wal fakkaatti naaf deebisi mee adaraa kan kee. Yesuusiif hoolaan Siin maal wal deebisaa fakkaatti? na dhaggeeffadhaa kaa na dhaggeeffadhaa. Maaliif akka hoolaan fi Yesuus wal fakkaate jechuudha siniin deebisa. Maaliif akka wal fakkeessanii sinitti himaa jechuudha. Maaliif akka wal fakkaate? Hoolaa jechuun warri fakkeenyaaf gaafa aarsaa wayii dhiyeessitanii yookiin immoo yaa aarsaa hin dhiyeessitu akka keessanitti dhiiga jechuudha. Yaa misiliituma wajjin nan jiraadha maaliif nan beeka waan ta'eef. Aarsaa immoo dhiiga sana qaltanii gaafa dhiyeessitan hoolaa mudaa hin qabne yookiin immoo warri durii yookiin warri beekamoon akka bara durii keessatti kakuu moofatti yoo deebine namni tokko cubbuun isaa kan ittiin dhiifamuuf yookiin yakka isaa kan ittiin dhiifamuuf ixaana aarsee hoolaa tokko qalee qalma dhiyeesse kan cubbuu isaa dhiifamuuf. Hoolaa qofaa miti hoolaa qofaa miti maal gugeen illee jirti daakuun jirti waa hedduu jiraati hoolaa bichaa Eeyyee. miti. Kanaafuu yoo dhiigni bu'e malee akka araara hin godhamne beekta miti ree kana amma garuu waa'ee isaa dhiifnee jedhe. Hoolichi inni cubbuu biyya lafaa namoota baachuudhaaf dhufe ilaa hoolichi jedhamee inni Iyyasuus biyya lafaatiif abdachiifame sun Eenyutu dhufaa. eenyutu aarsaan kadheeffamu qabu hoolaadha jedhee hoolaa qofa jedhee eenyu si barsiise? Hoolaa qofa miti simbirroon hin galfamti, indaanqoon hin galfamti, kallattii garaagaraatti. Garuu immoo kana hunduma waan nu dhiiseef Rabbiin kakuu haaraa keessatti kun hundumti isaa akka nurraa hafuuf tokkicha Maaliif Yesuus ilma. hoolaa jettanii kana keessa filattee maaliif gugee faan jenneen Yesuus Yesuus hoolaadhaan maal wal fakkaataa siin jedhe gabaabsi na deebisi amma. Macaafa qulqulluu dubbate hana miti. Macaafa qulqulluu jedha ilaa hoolicha Waaqayyoo Iisaa bii cubbuu biyya Macaafni lafaatiif keessan maaliif hoolaan kenname. wal fakkeesse Yesuus maaliif wal fakkaata Yesuusiif hoolaan maaliif wal fakkaatanii siin jedhe. Ehe, wal bukkee qabii ilaali kan keessanis akkasuma jedha yaada dhossitu malee. Keenya akkas hin jedhu keenya hoolaadhaan jedhu nabiyyiin guddaan kun hoolaadhaan jedhu na'uudhu billah. Hoolaan Hin bari nu jedha biratti hin hoolaan sobdu hin hoolaan dhossitu. hoolaan amma hoolaa meeqa siinuu jedhame hoolaa siin jedhu amma hoolaa ameen Ani jedhame. immoo bakka isaa bu'ee qalamuu hin danda'u akka hoolaa ta'e sanatti inni koo gad of deebisee yookiin gowwummaatti gad of deebisee qalameedha. Hoolaa ta'uun isaa yookiin hoolaa nama fakkeenyaaf yoo irra dhaabbattee Hoolaa qalte maaliif maaf na maaliif qalti hoolaa jedha. jedhamee siin jedhe hoolaa. Fakkeenya Maal kanaan dubbate barattoota koo. ofiitiinuu barattoota iyyuu maal hoolota koo jedhaa miti isa. Jarri illeen qalamanii jennaan hoolota jedhamanii. Maal jedhaani bartoota isaati immoo. Ee barattoota isaatiin illee hoolota koo jedhame ati iyyuu hoolaa Yesuusii mi amma? Eeyyeeka inni immoo hoolaa gooftaa ta'ee Akkam dhalatee ati innis qalamtee foon jennaan hoolaa dhalatee. taateere maali hoolaa jechuun maaltu ka qalamu jechuun maaltu si hiike hoolaa jechuun? Hoolaa jechuun kan macaafa irra hin jirre isa si fidaree jechuun obbo maali wal kabajuu wayyashe. Maal Innaa Yesuus illee hoolaadha si galtee Yesuus illee hoolaadha jedha macaafni barattoonni isaallee hoolaadha jedha atuu hoolaadha amma atuu hoolaadha akka hankeetitti. Maali maaliif hoolaa fakkaattanii sin jedhe Yesuus illee hoolaa maa ta'e atillee maa hoolaa taate maaliif wal fakkaattan hoolaadhaan kana naa deebisi. Amalaan amala qabdu. Hoolaan mee bifa hoolotaa Amala keessaa hoolaa qabdanii ra'ee isin. ilaala. Ra'een bifa amala akkamii qabdi gaafa waan argite waan hamaas waan gaarii si sooratti. Hoolaan garuu marga duwwaa nyaatti wanta babbareedduu wanta mimmiidhagdu Hoolaan filatti. marga duwwaa Kan nyaatte. Amala maal wal fakkaattan? Amala maalitti wal fakkaattan? Waan marga duwwaa nyaattan moo isin? Garraamummaa qabdi. Garraamummaa qabdi. Ra'ee ilaalaa mee mukatti ol Garraamummaa maali utaalti. maal taate isa garraamummaa Mee maalii qabdi? hoolaan Hoolaan mukatti ol gowwaadha malee. utaalti? Anan sin gaafadhu. Hoolaan mukatti ol utaalti? Hin utaaltu. Ra'een garuu mukarratti sin utaalti, asiif achi sin fiiddi. Amala ra'eetti hin moggaafamne, amala hoolatti kanan moggaafame, amala gaarii waan qabuuf jechuudha. Maal mukarratti maal maal utaaluuf mukarra utaaluuf maaltu maaltu isin wal fakkeesse? Yesuus illee hoolaa jedhame, isin illee hoolaa yoo taatan, isiniif hoolaa maal wal fakkaatan? Mukarratti ol utaaluu dhabuudhaani ol utaaltanii hin dandeessanii isinillee? Obsa qabna, gad of deebifnee akkasii Hoolaan obsa qabdi. Jala mee kiristaana keessa takkittiin kiristaanni nama harrabsaa jiru jiru, warri keessanii garuu pheenxee maalii maalii jedhanii kan nu arrabsanii. Kanaafiyyuu nuti garraamummaa hoolaa, bifa hoolaa sana agarsiisaa jirra jechuudha. Hoolaan nama arrabsuu maal afaaniin dubbachuu waan hin dandeenye malee re'een illee nama arrabsiti. Dhugaadha. Maal re'een Re'een nama immoo arrabsitiisa? amala badaa qabdi. Akkatti ishiin nama re'ee korbeessa fa'aa keessaa keessattuu gaafa ilaalle, akkatti nama nyaachuudhaaf fiigu yookiin namatti bu'ee nama kuffisuu fiigu hin argine. Hoolaan garuu garraamummaa, gaddeebi'ummaa hin Hoolaan bar mataan namatti bu'aa, ati nagarre moosaa, hoolaan bar nama nambisuu nama mataan namatti bu'aa bar, fiigeetiin ku nama godhee nama dabarsa. Maaf Mucaa maal taate isaa? Maaf Mee immoo isiniif hoolaan maal wal fakkaattan? Mee waan wal fakkaattan wayii natti himi. Haa eebbisu. Galatoomaa. Maal jette? Ani immoo hamuudhumaaf kalee galgalas nurratti cuftanii, har'as mo'amuu qabdu malee, indee akkamitti moonan na nuti yeroo hundumaa. Situ jedhee bar, ani hoolaati jennaan, hoolaa fi isin maaltu waliif fidee kan jedhudha. Hoolaan barri laal korbeessi hoolaadhaa kun ol utaalee bar kip nama godha, nama dabarsa, nama rukutaa akka malee. Hoolaan sim jedhee nama Hoolaan tuqu. mee maalidha wal fakkaattan Hoolaan sim isiniif? jedhee nama hin tuqu, obsa yoo fixate malee hoolaan sim jedhee nama hin tuqu. Hoolaan amma fakkeenyaaf sintu tuttuqee nu kaase malee, pheenxee waa'ee musliim musliimni akkasii akkasii jedhee tuqee hin beeku, garuu tuqxanii dudubbachiistanii gara tuqxanii tuqxanii gara ulfinaatti nu baasaa jirtu, siniif sinaa eebbisu. Hoolaan bari, hoolaan maal taate isaa, hoolaan badaadha bar. Hoolaan bari tuqanii fi miti. Hoolaan nama nyaatuu bare bar, ol utaalee tumaan kip nama godhaatiin deema bar. Re'ee wayyaayu, re'een takkaa nama waraantu argitee beektaati? Har'a Re'een nyaata ofii nyaachuu adabaan muka kortee nyaata ofii nyaachuu, qarummaa yoo bineensi qabeeyyuu uu jettee iyyiti. Ammas dabalataan beekaa foon isiidha dawaadha namaafi, foon isii yoo nyaatan dawaadha, akka hoolaatiin miti. Hoolaan ammoo namni fayyaaletti yan laal, ati hoolaa yoo namaan jedhan ati gowwaadha jechuudha. Gowwaadha Ayyee jechuudha. Karaarraa eeyyee. Yesuusiyyuu maal jedha? Yesuusiyyuu wagguu dubbatu maal jedhee dubbata? Warra saba Israa'el wagguu himu, warra akka hoolotaa karaarraa badan jedha. Warra akka hoolotaa karaarraa badan. Akka hoolotaa karaarraa badan jechuun maal jechuudha? Hoolota jechuun kan Akka uumaan hoolaan karaarraa beellosu. baddu, akka hoolaan gowwaa taate, warra akka gowwaatti karaarraa badan jechuudha. Yesuusiyyuu arrabsuu jira akka hoolaa Isaan jedhee. ifan dhufee jedhe innis, laala. Isaan ifan dhufe malee warra bilxoota yookiin karaa dhugaarra deemanii fi warra barataniifan dhufee hin jenne kaa, laala. Asumattuu immoo Warra deebii akka kanaa hoolaa deebisaa qajeelchuuf jedhee jirtu, hoolaa Waaqayyo taa'ee maal sinaa hoolaan ta'u kaa eebbisu. inni? Eh? Inni hoolaa ta'uu hin qabu kaa inni, warra akka hoolota karaarraa badaniif erga dhufeeti, inni ofiisaa ta'e hoolaa ta'uu hin qabu. Innis immoo Akkamitti gaa hoolaa ta'a bar waan wal akkamitti akka hoolaa ta'e sitti himu, bifa foonii uffatee biyya lafaa bade. Adeeme. Kanaafiyyuu immoo otoo waaqa ta'ee jiru Hoolaan maal? waaqummaa isaa, waaqni waaqummaa isaa keessan darbee nama kana foon uffatee gara biyya lafaa waan dhufeef hoolaa ta'ee mul'ate. Hoolaa ta'ee anaaf siif jedhee, ati hin beektu malee, Maal hoolaa jechuudha ta'ee isaa? anaaf siif jedhee, cubbuu keeyyaa hambisuuf jedhee, akka ati deemtee re'ee hin barbaanne, hoolaa kan biraa qaluu hin barbaanne, aarsaa ta'ee fannoo irratti ol lubba'e. Yesuusin qofaa miti bar, isinillee hoolaadhuma akka macaafaatti hoolaadha meetilleen. Eh? Fannoo irratti yoo ol ba'e dirqamaan ol baafne hoo? Namni hoolaadha, atillee atilleen hoolaadha mi? Ayyee, hoolaa ta'ee mee Hoolaa fakkeenyaaf ta'uuf qalamuun taakoo dirqama tame miti bar. gaafis sin gaafadha ishee waa'ee hoolaa kanarratti miti reka wal murmu. Hoolaa ta'een jira. Ani hoolicha ilma Waaqayyoo isa anaaf jedhee fannifamee dhiiga isaa qulqulluu lolaasee, ani immoo dhiiga isaatiin luba kanan ba'e yookiin bilisa kanan ba'e, dhugaa dhala dhugaa yookiin dhala Kiristoos ta'e kanan beekame karaa dhiiga hoolichaa isa anaaf jedhee qaraanioo irratti ol ba'e sanaati jechuudha. Kanaaf haa ta'u malee jechuudha ka. Hoolichi eenyu akka ta'e ani fakkeenyaaf hoolaa yoon ta'e mee amma fakkeenyaaf otoo waa'ee maqaan keessanii hawaa naan dubbanne maqaan keessan garuu dhiifa maqaa kan afaan haasa'aa jirtan maqaa keessan kana fakkeenyaaf sababbii isaatiif ati koottu kabalame osoo naan jedhan ani siif jedhee nan kabalamaam hin kabalamu. Maaliif abbaan balleessaa hin jira innumti haa kabalamu hin jedha malee. Inni Maa garuu hoolaan naaf jecha hin kabalamti amma? Inni garuu Yesuus garuu hoolaa ta'e jechuun gad of deebisee gowwaa ta'e cubbuu addunyaa kanaa baatee kabalame jechuudha. Ahaa, ee bakka tana amma kuno gowwaa ta'e jechuu waan keeti ada hoolaan gowwaadha gowwaa ta'e jechuu waan keeti. Ayyee fudhadhu akkasittuu akkasiif galetti. Gowwummaa keessaa maal takka jiru akka Amma kanatti ati akka isinoo hoolota beekumsa jechuun maal namaaf jechuudha? laatu Isinillee yookiin hoolota immoo jechuun? elaa hoolaa ta'uu yookiin immoo gowwaa ta'uu gaddeebi'aa ta'uun amma kam iddoo akka namaaf laatu yookiin beekumsa akka namaaf laatu beeki. Maaliif namni kun hoolaa ta'ee gad of deebisee wallaalaa ta'ee anaaf si garuu gara jireenyatti fide, gara ulfinaatti fide, gara kabajaatti fide. Hayyee nagaamu moo hin baddan? Yesuus gooftaadha. Maal jette? Maal ijoo lafa lafaan oole kun maqaa Yesuusi. Beekuma na dogoggorsiisa ofirra deebitanii na gaafattu kun naa galti garuu ani hin dogoggoru. Wanta na waame sana nan beeka. Osoo Baga beekte goba jiko. Baga beekte.